kabajamtoota daawwattoota keenya qophii keenyaa naa dhufuutiin yeroo maraa namoota hojii garaagaraa irratti bobba'anidha. Kan nuti keessummaa goonee isin biraan geenyu isaanis egaa muuxannoo mudannoo isaanii nu qoodu. Arras egaa akkuma argitan pireezidaantii waldaa dargaggoota caffee waliigalaa waliin wal argeetan jira. Akkam jirtu? Nagaan akkamitti? Fayyaa keessa? Nagaa akkam? Jirra nagaa. Baga nagaan dhuftan? Baga nagaan nu eegdanii gara giddu gala keessanii dhufneetu kan nuti jirru sababii nuti asitti argamneefis egaa. Waldaan kun waldaa guddaadha. Akka biyyaattis akka Oromiyaattis waldaa dargaggoota baay'ee iddoo tokkotti qabatee namoota hedduutiif carraa hojii uumedha. Akkasumas immoo jiraattota magaalaa fi naannoo jiraniifillee bu'aa baay'ee waldaa buusee jirudha. Egaa waa'ee kana dubbachaati kan waliin turru daawwattoota keenya. Bakka jirtanutti qophii keenya qophii aanaa dhufu OBN irraa isin bira ga'u waliin yeroo bareedaa akkasin dabarsitaniin isin affeera. Egaa keessummaan keenya kanarra waliin turtii taasisnu egaa obbo Sanyii Dashuuti. Wala seennu miti. Hayyee. Mooraan keessa mooraa bal'aadha. Mooraa bal'aadha. Yaa akkaataan ijaarama fakkaachuu qaba ijaaramni dhaabbata tokko. Adeemsi dhaabbata guddaa tokkootis ijaaramaa fi sochii fi akkaataa walitti dhufaatiif fakkaachuu qaba. Kanaatiif iyyuu immoo wanni nuti goonu martuu isaati iyyuu nu fakkaachuu qaba. Hundeeffama keenya fakkaachuu qaba. Amma erga hundaa'e amma ta'ee jira. Amma gaa waldaan keenya waggaa. Sadii keessa jirra. Waggaa sadii amma erga hundoofne. Waggaa sadii keessatti miseensa 13,500 qabna. Biiroo 29 qabna. Mana kuusaa 12 qabna. Suuqii 17 qabna. Egaa reestoraantii baarii fi reestoraantii 2 qabna. 2 keessaa amma aan hojjechaa jiru tokkodha. Akkasumas immoo iddoo dhugaatii buna aadaadha. Hin qabna. Bifa kana kanaatiin itti deemaa jirra jechaadha. Kaapitaala irree qabna. Kaapitaalli keenyas kaapitaala amma yeroo ammaa kanatti gara miiliyoona 300 kan qabnu. Biiroodha kuni. Biiroon keenya. Kana fakkaata jechaadha biiroo. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan isin daawwachaa jirtan OBN irraa kan isin bira gahaa jiru qophii keenya aanaa dhufuuti. Qophii keenya aanaa dhufu har'aatiin immoo pireezidaantii waldaa caffee dargaggoota waliigalaa obbo Sanyii Iddashuu waliin egaa yeroo bareedaa ta'e dabarsaati kan nuti jirru. Waldaa kana keessatti hojiilee babal'aa hedduutu hojjetama. Egaa isaanis kaasaati kan nuti jirru. Amma immoo akkuma nu argaa jirtan biiroo obbo Sanyii Iddashuuttidha kan nutti argamnu. Gara biiroo keetti dhufnee jirra. Ati immoo daawwattoota keenyatti himee biiroo kana keessatti hojiilee garaagaraatti kanatti raawwattu mee maal maal faati kanatti bakka kana keessatti raawwattu? Hayyee egaa as keessatti mariin adda addaa hin gaggeeffama. Maanejimentii tiimiin bulchiisa waldaa kana as keessatti marii mari'ata. Murtoo adda addaa hin murteessa. Qajeelfama adda addaa hin baasna. Akkasumas immoo abbootii dhimmaatii fi keessummoolee adda addaa qaamni mootummaatis miti mootummaanis dhimma adda addaatiif oolu fi asumatti haasofsiisa. Hundaafuu banaadha balballi. Waa'ee tajaajila waldaa keessanii bal'inaan kaasaati kan nuti turre. Waldaan keessan waa jabaa akka inni hojjetu sun akaasaa jirtu. Magaalaa Finfinnee keessa jirtu. Magaalaa Finfinneetiin alatti dameelee keessan babal'isuu irratti maal yaadaa jirtu mee gara fuulduraatti? Dameelee caasaa 29 qabna. Kun eedi ofiisiidha. Biiroo muummeedha kanadha. Biiroo muummee kanaan alatti 28tu jira. Kamisee dabalatee naannoo Amaaraatti kamisee dabalatee akkasumas Oromiyaa keessa daangaa aga daangaatti kaaba ba'aa lixaan kibbaan walgeenyee jirra jechaadha. Kanaaf waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaa waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa damee tokko oduun ta'een kara tokko oduun ta'een ankarra tokko ansaba tokko qofa oduun ta'een ansabaaf sablammoolee hammatee deemuudha. Fuulduratti sadarkaa biyyaatitti sadarkaa Itoophiyaatitti akka jirutti magaalaa Finfinnee akkamitti hojjanna kan jennu bifa kamiin qabanna kan jennu ittiin deemna jechaadha. Kanaafuu
أجدند أماتين سرقة إثيوبيا إثيوبيا ناشنال كوبريتيف يوز ليجي ليجي عند السوبر بانة إجارمني والدار رجعوا تجفيه وجي كم ثواني قالا كأم سيسا ورمي عفي فين فين يقول سنجول لك إني كوفا إجار يا كون ماله قوم سيسا قرو إثيوبيا جرام تطانا هم داشي تيجو بكتوكت حركة تكون إلالة تكون بولشيسا سرنا قم وجي كم تا تكوتين كابنة موتانو كمنون لانديتي كمنون اقتصادياً politically كان دعاك سودان دينيو يو كوبريتيف ليجي كوبريتيف دا سرقة بيجات تو هنداو دندى أكيد ماس فيدريشن بيجات دا هو كوبريتيف هنداو دندى وجي جمتا جتشان مو هم مياه بعديا كيسا أما مقالات تي يو هو جتشو دندى كوفا مقالات فين فيني كيساتي دينا قدر أنا في جارون مي سو جوت الدراني تي ولين ولي براك أمني ولا لو يرو أمم مو كارا كرو ما مالي تجرا جيرام نكون يرجع في أستي بفعاريدان، بفهاردان، بفأدة أيتن، تكملان إجارما، هجتشا، تديما، تجراتشا، وانجروف، يرو أما كانت، ولان ثم هرتشو دافيمو، أمس درن، تكمل هرتشون، أقدن دعامتين، إنتربرال تأوك أمنا يتشاد. هاي إيه، إجا إسن هجيك السنين، أمة تجاجلتو، أمشى عددا، أمة تافقتي مدالواتين، إيه سيتو أكو مولداتو. كانوا الكباتي يقسمون سكبياتس وانتو تبي يمودا تشودن ده عن اللي نيجي كرتو كم كوباك أبو تيرايات سبياس ليكرو رتير ما تاني تكون سنجرتانو إذا كم أرجع جرومو بدأ صوتا غرا غرات كان سنقول التاني ورك أبي كم تعداد ده مي وايسا نويفسي تجا كوني بلشيس نمجالات نفني كان مبادا سيدا أقسمس كوني سن رايات سبيا ورانا وقال ما ندر بكان رتي كابر رتي كأطري isara tirmanna cima gochudan wan addada timra dabachudan kan wan ca arganeda akasmas kristal kunitsimo fakanatin sarka oromiatit magala olota tirra kan badasu dandaanida ega bekamti addada argachudan de nyejra kunis bekamti waldati bekamti walda sarka federalatit kan waldan ijara mudandae guya gafa kuda tokko ja saglafa kuma lama fu lama ti sarta faid kan taw dande waldani akasmas waldale kuma sagaltami saddet keessa sadaffa bawdan hoga tokko fa ke nyette kan be kamti collateral certificate fi computer lama akasmas mo printer kan badafa mu dande nye akasmas hoga lama fa ke nyette hoga tokko fa ti sarta faidi qofa muti sararka biyatti tokko fa bawdan quality ijara ma ke nyetin سرقة بيجات والدالي كم سجلت من سنة تيف دب أفريقيا أمبassador أرجنيت كرا إجارة من كينيا أسا رئيسان تتنا نسودان ديني وقال لما فا كينيا والدا كم إبات كيسا لما فا باني سرقة جام تابان كي ورمي هتتس غرا كولاترال سرقة في كيتس بعد أفهمني كم ترو تس بعد أفهمني نانولي أداد دات رئيس كان أرجني جربي كمتي بفكناتني كان ديمنو ega mata matan ratitte mamale dandenyu evof gachana fardla cholle abotin gada gumi tokuma abotin gada tin kan bada famne injira isatan mo me siada wuchi suchana akuman sila fi sefe soda fi yale ega pan Afrika chapter dergagota Afrika diratti mumich ministra Ethiopia da na finfineratti mari sisan achirat display adda defense adda gochudan akasmas mo sarka Afrika te award dan dergomudan sadaffa bani jirra achiratis work wanca worke da Dubai ratti bada famne jirra certificate to kojinin akasmas kunisimo sarka Shagar City te doctor Tashoma dunya wajin bazari yero yero dan waldan kenya bazawi waldan kenya kalqaba gaba sambata kan sarka magala fitne te kan kalqamne walda kenya da akasmo oganto ta bulchitota shagar city wajin kabajamtu kan te ba wajin is akasmat exhibition mankaletti kunis wanchota adda addati kunire akasmat jiddugala gaba magala hambo ke chatargamuda jiddugala magala hambo ti fi akasmas kunis lemman keessatti kan argamudha jiddugala gabaati fi magaazana kan argamu jechaadha haala kana kanan
كان فكانا هاي إيه وابلا كانت إنه يبساجر تو والدان كيساني أكبيا تيركوبيا مدتو كل كيساتي إيه هوجي قدا كان هوجي تاجر أعرف شو كان تودا جمتوت داوتو تكينيا كان سنداوت تشاجرتن او بين را كان سنبرا غاجرو كوبي كينيا كوبي انا دفوتي كوبي انا دفوتي نيغا كوما داوت تشاس جرتني كيسوما غوني ار با كوجي ساني تي ارغمني حالا كوجي ساني سنبران غها كان تجرو غا او بو سني دشو بريزيدانتي ولدا غوداتي غا كوما درتيس كاسا جرو ولدان كون اكبيا تا كوروميا تي وانجا بادا كان ني هوجي تشاجرو ega waldan kesan kesatu yero ayana obosanyi wajabada kanini hojjetu namonni daldala ratti bobbani yero ayanni wagadiyatu ega qalensa meshale garagararatti tasisu esinimmo jiratto ta kan giddu galeessa godateni da kan sin esta baye gadi bustani me kana malti siditti daga ma jiratto ta fala gabati esu kesan ayane egattani gati dabalu isun kesan filata ma sin tasi sera durandurse isinumtu akuma obenni o kansa ganta ana dufutitti kesma dagotani e fachu kesanif galata gudda qabdu ittan sudan nu calqabira jir jenneto flanna ummanimmo galata gudda nurra qaba nus ummatarra galata qamna ummanis bayin galata fachaa jira bekemtis nu kenna jira ummanni motumani sakamotumati tibe kamti adada nungena gafi kamnu ndayu sadarka sadarkan nde bisajira kanaf amile annut umu galata tajajila ummataf kennu kenya qofa wudunta in akajdaran kana cala cinsine tidemnu kanu godu ubanno motumani fi akasmas ummani fudate ittifada fayedamu masa ifsa kan jirutu nutajajila yichala nuka kasasi kanaf annut dagamu gammachufi galata guddan nut dagama yichala haye yero tokotokko hojiratti yero bobbata nitte hala gaba tasgabesu kesettiga wantoni hedunni mudata ga akamotumattis motuman yero addaddat wamichi siniftasasasinisi hakkata mo wamichi sanatin ajratto taf esi garagarat kanisin esi tanu me gammachun gamma kananjuru mayni me ajratto taf hala kanan qaqqabu dan olqabate maaltu sinitti dhagaama waalaman nutti dhagaama tokkoffa waamicha mootummaanis godhus lammaffa qalaayinsa gabaa to'achuun keenyas mootummaanis mootummaa keenya ta'uu isaa ibsa nus ijaarama mootummaan kun jijjiiramni mootummaa kana erga dhufe asitti kan ijaaramne akka ta'uu keenyattis dirqama keenya dirqama namummaa dirqama sabummaa bau kenya fi darga gumma kenya numuri darga gumma kenya tetis malu jenni darbu kamna kanjedu annibsu ta usate nutti dagama gama biratin ummal ta jajar jil mukesa kuno bole wan kenya kun mati du makenya kun firu makenya kun sabu makenya kunis lammi makenya nanay nanay walitti daumsan nama fi nama yechal nama kesais namota biya kenya tiyechal namoni biya kana namoonni magaala kana namoonni baadiyaa keenya biyya kana keessa jiran hundu namoota jechaadha walumaa galatti waan sadi keessa nama namoo fi nameedha namoo fi nameen kun walitti da'ame nama ta'uu qaba akka namaatti hoo yaaduu dandeenye ta'e immoo caalmaa isaa gammachuu daran boruufiif ta'an enerjii taate akka sochaatuuf kasi godhu ta'a jenneeti fudhanna nus akkasitti akka gaggeessummaatittis akka ijaarama jaarmiya diinagdee tokkootittis kayyaan bifa saniitin yaadaa jirra jechaa tole akka jireenya keessa gara dhuunfaattan si deebisa daa'imummaa kee keessatti egaa hanga umrii kee ammana geessutti bu'aa bahii baay'ee keessa akkati dabarteen quba qaba hojii osoo hin tuffatiin hojjettee namoota baay'eetiif fakkeenya guddaa nama taatee jirtudha mee waa'ee isaanutti barteedhaaf namni hojii gadaanaa jedha malee hojiin gadaanaa hin qabu amma anga waan tokko irraa argattetti dadhabdee tis ta'ee hojii tuffatamaas ta'uun
ati kara malak ati tejjirte erga waan tokko irraa argatte hojiin tokko gadaanaan jedhamu jechaadha. Hojjetanii kabajamanii hojjetanii argatanii itti fayyadamanii qusatanii cimmis mana guutteetti qunxur mana fixxe akkuma jedhamu san walirra kaawwatan fakkeenyas ta'uu ni danda'ama. Hojjetteettis of ta'uu ni danda'ama. Of baraaruu ni danda'ama. Rakkoo keessaa jedhiin amana. Kanaaf daa'imummaa kiyyarraa kaasee hojiidhumaan firri kiyyas hojiidha. Bulaan kiyyas hojiidhuma. An hojii jaalatu hunduu anaaf obboleewwan. Namni of jaalatu hunduu anaaf fira ta'a jechaadha. Namni tokko of jaalate nama jaalata. Namni of hin jaalanne nama jaalachuu hin danda'u waan ta'eef. Kanaafuu of jaalatu garuu of jaalachuu jechaan kara lamatti qoodaman. Of jaalachuu jechaan anna malee namni biraa nyaatin oduu hin ta'in of eegaa namas eegaa deema hoo ta'e hojii hojjechaa namas hojjechiisaa deema hoo ta'e bifa gaariidhaan bu'a qabeessummaa nama godhaa jechaadha. Kanaaf ani waa hojjetu hunda hojiitti ana mana ana hojiidhaan na boonse hunduu ana qabbaneesse hunduu anaaf obboleewwan koodha jechaadha. Kanaaf baay'inni keenya hundi keenya iyyuu wal taaneeti kan hojjennu jechaadha. Rakkoo ni qabu bifa kanaan kan jiru. Tole, dargaggoota biyya keenyaatiif mee maal dhaamtaa fi jechuun amma dargaggoonni yeroo baay'ee hojii mootummaa eeguu qofatu mul'ata. Ofiifi hojii ati hojii gadaanaan hin jiru jechaati kanatti jirtu waan xiqqoorraa kaanii bakka guddaa ga'uun akka danda'amu hubannoosaa namoonni baay'een qabu jennee dubbachuu hin dandeenyu. Namoonni qaban yookaan dargaggoonni qaban yeroo ammaa hojii osoo hin tuffatiin hojjechaa jiran baay'een ni jiru akkuma beeknu garuummoo. Ammallee ni hafa. Kanarratti mee maal jettaata akka nama bu'aa ba'ii keessa darbee amma oddoo guddaa ga'ee tokkotti maal ibsita yookaan maal gorsita? Dargaggeessi martuyyuu qeerroos ta'ee qarres ta'ee hunduu eeggattummaa jalaa bahuu qaba. Harka mootummaatis eeggachuun, harka maatiis eeguun, harka maatii abbaa fi haadha harkattis kufuun eeggattummaadha. Eeggattummaan immoo yeroo marasaa dhaqee dhaqee nama arrabsiisa jechaadha. Dhaqee dhaqee nama qeeksisa, hattuu jechisiisa, waan adda addaa kadhattuu jechisiisa, waan baay'ee jechisiisa. Mootummaan nurraa eeguu qaba malee nu mootummaa irraa eeguu hin qabnu jechaadha. Sababni isaa mootummaan mootummaadha dhangoo siyaasa bulchaa, mootummaan mootummaadha biyya bulchaa malee mootummaan maallaqa harkaan qabu yookaan hojii hunda dhuumuu hin danda'u. Dargaggeessi keenya, sooshaal miidiyaa. An hojii banachuu qaba malee kan arrabaa banachuu hin qabu jechaadha. Ani hojii banachuu qaba malee kan qeeqaa qofa banachuu hin qabu jechaadha. Bifa kanaatiin aga danda'ama ta'een dargaggeessi kamiyyuu bara dargaggummaa isaatitti biyyaaf maal godhee, maatiif maal godhee, ofiif maal godhatee an jedhamu san gaafa suubbatti ol darbu hoo gaafatamu waan deebisuu danda'u tokko hojjetee darbuu qaba jechaadha. Kara suubbatti oduu hin ceeniin dura. Dargaggummaa isaatitti waan ta'e hojjetee darbuu qaba jechaadha. Seena qabeessa ta'uu qaba dargaggeessi tokko jedhee ta'a. Naayyee, miirri hojii dargaggoota waldaa caffee hojii waliigalaa keessa jiru maal fakkaata? Baay'inaan miseensi keessan umrii dargaggummaa irra akka jiran hin quba qaba. Egaa akkuma ati duratti kaastee dargaggoota 15,000 fi 500 ol kan ta'antu jiru miseensa ta'anii jechuudha. Miirri hojii isaan qaban mee? Maal inni jennee kaasuu dandeenya? Dargaggeessi tokko isaa yoo bira dhufu haamileen isaa kan du'e ta'uu danda'a. Haamilee kan hin qabne tooftaa karaa ittiin wallaalaa, karaa ittiin deemu akkamitti akka karaa qabatee, baafatee, hojii dhuummatee, alaqatee deemuu dhabe ta'uu danda'a. Garuu nuti immoo isa orijinaala ta'e, isa calqaba irraa kaasee haqaaf bilisaan itti deemaa turre san yoo itti deemna ta'e, yoo itti himnu ofitti erga deebisnee leenjisnee booda qe'ee ittiirree galus bakka deemu sanittiirree hojjetee bu'aa qabeessa akka ta'uttidha kan gorsinus leenjis kan kenninuufis ofirraa kaaneeti kan dubbanna. Nama tokkorraa kaanee oduu hin ta'in ofirraa kaanee dubbanna. Ofirraa kaanee waan dubbannu san immoo akkamitti bifa kamiitiin maal goonaafi kan jedhu san hubachiisaa itti maa hoo deemu bareeda ta'a. Deebisee immoo nuti akka waldaatitti waldaan hojii carraa hojii hoo dhuumnuufi sirriitti bareeda ta'a jechaadha. Kanaaf dargaggeessi hunduu of danda'ee of ta'ee hojjechaa jira waan ta'eef ammas fuulduraattis mootummaan nu deeggare ta'e nu bira dhaabbate yoo ta'e caalmaa isaatti dargaggeewwan kamiyyuu dargaggeessa 1,000 lakkaa'amuuti 1,200 lakkaa'amaniifuu miiliyoona lakkaa'amaniifuu furmaata taana jenneetti
abdik amna wang nugargara ni sini sonu fana thatan chal masa walino jachu indan denya jenet abdik amna ni chal. Aye buni nol fera galatomi bunaketi sanyi me guyate bunasini me karuda buna baye jalat tamokka. Baye jalat. Garach kenya kunchau gay. Namni hojjetu waan isa seessu waan isa dadammaqsu barbaada. Nageenya keenyaafis fayyaa keenyaafis jecha. Eeggachaatuma dhugna. Hojiidhaafis yeroo teenyee buna itti dhugnu waan hin qabneef aga danda'ama ta'een guyyaatti isinii shan. Egaa guyyaa erga shan dhugne gargala immoo lama woo mana gallee dhugne. Akkastaanaan hin baay'ata. Sanyiin kophee qulqulleessa ture waan jedhutti jira. Mee waa'ee isaa nutti taphachiisi. Namni tokko nama kan jedhamu bakka ka'umsa isaa hoo beekedha by the way. Kanaafuu kophee nan qulqulleessa kophee qulqulleessu irraas immoo nan naarumsa hantarsa'ee nan suphaa nan naarumsa kan buqqa'ee nan deebisa nan dhaaba haaraa nan hojjedha balfas nan hojjedha balfarree baasee nan jira ture wanni irratti hin hojjetamne humtuu hin jiru humda hin hojjenna jechaadha. Kanaafuu waggaa shanii ol qorbee qulqulleessine waggaa shanii ol immoo haarumsine waggaa kudhan hojjenne kophee qofaa mati baay'isaawee guyyaa tokkotti hojii afuran hojjenna kopheen qulqulleessina koomishiniin hojjenna gargala immoo hin baranna barumsa baanee eegumsa hin eegna naannoo bifa sassaniitiin akkamitti akka guddachuu qabnu. Egeree eessa geenya kan jedhu jaalala hojiitiin guddanne warra kaanis fakkeenya taanee wal jalatti qabnee hojjechuu qabna. Kanaafuudha yeroo ammaa kanatti hojii guyyaa tokkotti hojiin 15 oduu hojjetame yoo natti tolaa jechaadha. Hayyee waa'ee nuti seenaa jireenya kee irratti xiyyeeffate kitaabni akkati barreessite fuuldura keenyatti eebbisiisuuf jirtuun quba qaba. Bal'ina waa'eesaa booddee yeroo istiidiyoo deemnutti bal'inaan dubbanna. Garuu irraa dubbachuudhumaa fi guutummaa jireenya kee irratti kan xiyyeeffatedha kitaabni sun. Jireenya keeyya keessatti kan xiyyeeffatedha. Kophee qulqulleessurra hanga pirezidaantummaa jedha. Urjii fakkeenya dhalootaa kan jedhu kan kiyyaadha jechaadha. Tole baay'ee namatti tola. Buna bareedaa sun affeertee jirta. Bunni keenya buna karaarraa dhugamu muti baay'isawee. Ammas oduu dabalattee dhugdee osin tokko itittuudhaan garaagarummaan qabu. Dhamdhamni isaayyuu baay'ee. Bareedaadha. Dhamni isaatis tokkoffaa akka dhufeettiidha. Walii gadiin tuttuqaan qabu. Gara istiidiyoo immoo deemne. Gara istiidiyoo caffee miidiyaatittis ni ilaalla. Akkasumas immoo waan ilaaluu qabnu kamiyyuu mana baaburaa hin ilaaltu. Minaan xaafii akkamiin dhiyeessu waldaan kan jedhu hin ilaaltu jechaadha. Kanaaf isaan lamaanis ilaallee. Kara istiidiyootti deemuu ni dandeenya jechaadha. Kun immoo yaa istiidiyoo keenyadha. Bifa kanaatiin wanni hunduu guutame itti qophaa'aa kan jirudha. Mee istiidiyoo keenya immoo xiqqoo ishee. Tole as immoo teenyee takka haasofna. Hayyee istiidiyoon miidiyaan akkasitti babbaayyachuunsa waan Oromiyaa fi Oromoo odeeffannoo addunyaadhaaf beeksisuu keessatti baay'ee gaariidha. Haala kanaan egaa hojii garaagaraati kan isin hojjechaa jirtanu. Isin egaa ammaaf waanuma oldaan keessan oomisha oldaa keessan irratti xiyyeeffachuudhaanidha kan isin miidiyaa kana fayyadamaa jirtan jedhee yaadamtiire. Eeyyeekaa maaliif jennaan miidiyoolee baay'ee isaanii miidiyaa akkatti saba Oromoo kan ta'e qofa yaamnee itti fayyadamna hoo jennes deebisni immoo miidiyoolee biraati irrattis dipendeettaanii maxxantummaa fi hirkattummaa yookaan immoo eeggattummaan ani jibbu san natti fida jedhee waan sodaadhuuf. Miidiyaa mataa keenyaa dirqama nu barbaachisa jechaadha. Kanaafuu aga danda'ama ta'een nus miidiyaa caffee miidiyaa yeroo dhiyoo keessatti qilleensarra hin oolchina jennee
سوچا اجرا باينه متتولا جابينا ولداك يسنين ارغا جراما غا ولداك يسن كيستي وانتو تهجتم وانتو تا يرواما تااجرو كان يرونا تيمتو ولدان كيسن كون فوندريسا باي غا يادا بدلاك سن قبدنو بچا اجرا مي ياتي غا ولدان تو كجباچو داف يوكان دابني تو كچمي نمو تبرالي هاوچو دافي غگيسان ولداسنا چمينسا كيستي لالوني دنداما وجمين وجتو تاسكو مجروتتي نمني دورسي اسان وجيدان سان دورسي خلتي سانيف كاو باي مرتي سالا دنديتين ساو كاني مو فيديني ني هوجي داف قبو جالالي هوجي كون اكاميتيني مي امريكي دايمون ماما كاسي دي نغديرات تي يفتمو دور دور مال توري كانتي يادو اوف دندو اوف تاون جالدا نمانن جالدا غارون اركتوما يجوما في اركتوما جالد مالفي نمني توكو وان اومميف كايود اومميف ادباسي برو قباي تشالا ان اومي ربي مالي وقد اومي مالي هاتك يا فبانكو نن اومني انا هاتكو فبانكو برودكت غداني اننا اوميشو دف بروسيسي غداني ايتا غلفتن وقت مالي بروبوزال وجتنيت استتمنتي فتنيت المونو كني غدي فچو ندندني جداني واقا غافتن سامبودا بروسيسي غودا امي بريفدا يديت على لمان كيسنو قبو ياي بريسا مرتيسا يدي سامبودا سغنتا قبتني بروسيس غوداني واقت بيكسن ان ندومي واق امن غرو لوكانديمي منانيا تشو دندوتي اكاتا غافي سان واق غافتني سنيتين ارغا واق نكني في امن دبچو فيغو اوف دندو غوت نغدتو قبو اوغا سديتت كنناني باودن داي يچار افباك ياجلاي ودن داي ليستروس اوغا سانغوتو كانو چتو مالو گانجدو وان دتو نان رمادو امس بولي وانكو يريونيكو ان وجينو جچا جيرنيس ان فانا جيرنيس ولدا كنس كمسي زتا ان اند سانيتيو چموت ججبو اچي دفتني ساني اما كو قرماتا كيس دربو باتانيري غرو كلتين ان جيدني في اكاتان ان جيدنيت ورين سرتي وجچو دندان دلا دلچان اسكيسا جيرو همدو ولقته وبنا جچانا كناف ميدان مو همنا قفي ميديا الى ليت كنت جرو غادا وتوني دو غرغرات يسني كوبي كينيا نا فودا وچا جرتني سيغايرو غاري تي اكسنو لي ندبر ساجرتني دا كنت يانو بينا dugala gabajechan isa kana na mora kana kara kana ni rasanin waye cafe waye biro waye bashannana malikan ibsuda kuni garu eddo itti jiddugala gabagab ayanni so dufe kan itti yesim kismas mo manababura hala kanan manni minani kana fakkata minan kenya ka kana hala kanatin ukta minan ndarati isunumatu asitti babura kanatti daksise e samo namoni tsufani daksifatu no ufani daksisu in ajaju kilo dan ajaju fe inamatratunda dakunis fe inamatratunda yesunis fe inamatratunda tokonisa akka ojjaton askesa tojjatanis akka woli gadi of namnis akka falmin rakko kesa kangal bifasani tinit meser alatti birri dibba afurtama افرتامي شانيدا نوبرات غيرو كنو بري ساغلتما كان غدانا تانغورغورا ونوني ميشينغا سارغانيان علت بري افرتامي شان ريشان تمان كانغورغورام نوبرات سودامي شانيني كانغورغورام ماجرو قمدين علت بريشان جاتامي سادين كانغورغورام نوبرات افرتامي شانيني كانغورغورام ماجرو قافي كان ديبار سادت غورغورو نوبرات غيرو كوني ترباتامي لاما مانيادا annan ka fakkatu kun birri torbata milaman kan gurguramu kuni fi kuni tokuma torbata mission kan jennu kunis mo olana wanni tokku kan basi kaysani qam kanum tu kaysan argam taafi qulqullun torbata mission it kan gurguru kana qofat moti kelon kenyare nizanni kenya bifakanan digital babur kenyas bifakanatin بابور افرتو جرا دكنتي بابور افرنو ار امساتي
أكتر ساتا إيبا أنيت ملأ كوني بابرون هندي ساتيو هجيرة يرو يشال يرو مرسا إن داكو وانا أوردر غور أتسان داكاني أرجفت أني بود بفكانان نموتاف داكو ككاني فيت باو يشال نام نكامي يو يودوفة لكوفسا كابا ميزانا كاباتا لكوفسا ساتين منان سافر أتى ديما يشال أكسمس بكونكولاتا كينيس جيتشناف بيزوي ولكن هناك اشياء اخرى في المنطقه التي تتمكن من المنطقه فنجر راجي تشانا كاوجام توتا داوتو تا كينيا كانسن داوتو تشاجرتن اوبين را كانسن برغا هاجرو كوبي كينيا انا الفوتي كوبي انا الفوتي نيغا اكوما ارغا تورتن بريزيدانتي ولدا قفي درغكوتا ولي غلا ولي نيغا يروبري داتا سنجر او بوساني ادشوليني ولدان ساني هوجي اكبي را كان نجرو دا كان سانو كاسا ان ولي نيروبري دادا برسني ايغا اممو وانا في استوديو ديمني استوديو تيمو ولي تورتي بري داتا سوداف جرا وبسني اما غير استوديو تيدي موفجر اكوما غرتو وفني كو نرت تكو ببديجرا كناف اسما بيرو كي يكيست ونن نفتا ججير دي وجدوف وفتا كو ججير دين نفا اسن دقا وفتا ججير دان موسو متن سنيكا سنام بودي غرا استوديو او بي نيت ولو ما ندي منا يچول اي كوجم توت داوتو تكينيا كانسن هوردو فاجرتن كوبي كينيا انا دفو اوين راس امبرا غا جرودا كوبي كينيا كاناني غا نموتا اوغما غراغرا رتي بوباني داوتو تكينيا يرو سان داوتن متنو ساني يو سان قودن نيبرسيسو نيبشننسيسو كانجني يرو ادا داتي كيسوما غوني استوديو تيني افيرنا كسوما سمو بكو جي سانيتي ديمودان وان سان حجتن حاله سانتين حجتن لي اسمبران غا تي كانوتي تور كوبي انا دفو تيني اغار سكوما داوتشا تورتني ول دا درغغوتا قفي هوجي غمتا اورجينين يرو بريدا تي دبرسني جرا اما مو استوديو تي ديبنيت كنو تجرو استوديو تي ديبني مو وانا فيرادو بچو داف جرا وبسني ايغا وان باي يدا كنو تي كاسني درغغوتا كوما كودا سديفي ديبشن تااني ايغا هوجي اومتاني اكسان هوجتن دي نغدي دان اكسان اوف جابيسن ولدان كي سنتاس سادي كنين نيجرو كونيغا وان غودادا درغا غودا سناف قفميتي بيو ما فيو بوا غودادا كنني بوسي درغا غونيو جي دبي ييروتان بييدرتي دا كنسان باتان وانتيف كان فرو كيساتي وان غودادا كنسن وجت تاجرتن مي مالت ست دغا ماسينا كن مدون فاتو كوتا ك غغيسا ولدا كناتي درغا غوتا ما كناف قراو جي اومو كيتي مالت ست دغا غلطون اكا كوم ساتتي غمچونت دغا ما غرو غنا اك غنا جال كبير اتي با ين اكنا نواف وانيدو ايران نو تافودا كوني جال كبير ما لي غوم سامتي الىالت توكما وان جيرجالات كانت دوبتو مي الىالت توكما را وانو جدي مي الىالت توكما كون حاله كمين ابسما الىالت توكما كرا اداداتين بفا اداداتين ابسما الىالت توكما توب ركو والفكاتا وليترتي ولنغرماني إجارماني وجي وجتني بوا ولي أرغتني ولين ركو ولي فرماتون فرماتا كنون توقم مادا إبسا آدرت آدا وفي إداغاكسون
سبوما وفي نيما وفي ترت تكمة أن هلا تكمة تين وتو كران الدول الباسين وتو أمانتا أن الدول الباسين ودو هلا تسياسة تين الدول الباسين أدولجين هلا تسياسة هلا تأمانتا هلا تكرا غدنا غدنا الدادة إن أفتن دقت جرو وني تكون غن وان سيرت تكانن ونديف ويجانا تكوفا كابين يهمني ورمو هم تولين كابون تكوفا نرمو ما لا وان براو ما كابون يجانا أدا لما فا سرني ولين كمن سرنا قداتي سرنا أبا قدا تفي مو ثم أف كابنينا سدفان دين ولين كمن دين ولين كمن هي يوم ما لا كان سدين أدا باسني هو نه ولين كابني تكوم ما لان رت ديمون مرتسان أو سنتاني دا ديني ولوف لرقم توني على جان جراجبات توني ولو كينيا نكبرجو وسن نورا أدباتو وسن بكم دتو إنساني ندبرسو كرانوف بنو يجارة ونو تكوتاني كرانوف بنما ونو غرو غر غرباني أكلون سديني سنتانا يجارة أيّاً أتي تروف جرينا كي ستي وامباي نمدبر ستيرا عمري كي دو دايمو ما داكاسي درجة قمة كي تس بوابي دو كي سدبر تيت كونا تام جرتو إجا درجة قوت هي دومو أكاسان دي نقدر أنا في جبيسان فكينو ما قد داتاتي إنسان دو تكوتي كأودان أكاسان أونا تاني وجدتي بوبا أنت أساتي كنا تجرتو كتابني سينا جرينا كي رتي براي urjii fakkeenya dhalootaa jedhu egaa akkuma arginu kana barraa'etu kan inni jiru kitaabni kun kitaaba seenaa kee irratti kan xiyyeeffatedha bu'aa bahii baay'eedha kan inni qabu kophee qulqulleessuurraa hanga pireezidaantummaatti jedha egaa akkuma kaasaa jirrummoo yeroo ammaa pireezidaantii waldaa guddaa kanaati mee kitaaba kana barreessuudhaaf maaltu si kakaase seenaa namni tokko erga du'ee booda yookaan سينا نمني توكو جتي دربيرتي نماتو رتو والفورة نمني هم دو أكواتي هواتي في أكبيكو بيكوتي بتنيسي برسا يجال أنيما دائم ماكي يراكاسي أغا أراتت وانا جرو رتي هم داي سينا وفيكيا وفيف ألو تفرر برو تاة كتنو في cimina challenge kamiyu dibba kamiyu udutti dufe dabbate darbu danda dalonni kun kanarra fakkenye fudate kitabni kun dabrayu ogay lalu danda achirra fakkenya kamiyu fudachu danda fakkenya garuma gari akkimtu data tokofa waji filanna waji filachu disu kamna lamfa jiru tufanna jiru tufachu disu kamna سدفن وال إيبسنا والكيكنا والكيكو ليسو كمنا أقدر دائما تين كوبي كل كل سورة هنگ بريزيدانت ما تتوجدم كأمس كوبي كل كل سورة تومالي كأمس بريزيدانت ما تاو تومالي بريزيدانتي ونجد وباي زاوي بريزيدانتي أنا بريزيدانتي والدا كنا كوفا تاو بربادو سرقة بياتي درجة جوان بياتي ثوبيا مرتو ساترات تجروم داف مدرت ليجي درجة غوتا جمتا وجي جمتا ترت ليجي ونديسني بيجرا بكابوني سرقة أفريقيا سرقة دونات رئيسان تمار أني أوغانوفي بولشود أكام بربان يسكن في سموت تغافت أمم أشوفي باتشو إندن دنيا هم نين كمنا سينانوف مكيا ودونجرو نرت براي أرجومي متف أرجومني yoo dabarsin waan guddaa ta'a jechaadha. Hojjettoota dakaa kaasee hamma gaaraatti waan gaarii arguuf yookaan hojii gaarii arguudhaaf hoggansi isaan hogganu murteessaadha. Namoonni hojiitiin si waliin hojjetan egaa sanyiin akka hojjechiisaa qofatti yookaan akka pireezidaantii waldaa keenyaa qofatti osoo hin ta'in gadi bu'ee nu waliin hojii garaagaraa hanga waa baachuullee yoo ta'e nu waliinidha kan inni hojjetu kanaan alatti immoo hariiroon nu gidduu jiru obbolummaa akka abbaatti akka obboleessaatti akka hiriyaatti jedhanii ragaasii bahu mee ergaa isaanii dhaggeeffannee immoo kan irratti dubbannu ta'a. Hojiirratti nama cimaa nama dandeettii addaa qabu deebi'ees immoo nama waa kalaquu danda'u ogummaa addaa nama qabuu fi
بل سنة ما يعدو دن دو يجو أمنا درقجي سافي أمنا شمراني رد تخنيني بلنا نجتو أمنا درقجي سافي أمنا شمراني غافة جنو درقجي سي توكو يوكان شمران توكو يونيورسيتي غرايجويت غوته غافة باتو وجي دابون جرا إغا إسا كانا كانا رد تبلنا كان واردان درقجو تشافي جي غمتا والي غلاو جتو يجو يرو مرا هاري رو سنينو حجتو تولي انقبو عمل غاري دا مناجمنتي حداتي حملان كان قبو جتا يچودا دي بي اسمو فدين وجتان تو كو قبو مالي نما فدي وجتا لي غدي بو اي فدي وجتا تف غوتو دندو دا يچودا سانيني نما عملا دا قبو في نما مانجمنتي ارتي سريتي وجچو دندو في هوغان سغاري تايدا يچودا غرافون دراتي اكابيتيتي نما درغغي سافي شمرني وبيتا ودندو دي بي امو hoji abduma magala finfinne ko fasontani akawramiyati dargagessa oromo mudatanif nama wabita uda kanafu garafundrati sanyin guddate dargaggo ta edduf carrabane nama kabaja haddargate ta u malude yede yada ega akasinni da ojettonni ke kan sansi ibsanu baye sani asofsi sinejira murasu mada kanama dawoto ta kenya brangenyu ojettota si olin hojjetan keessa hacaalu guddisa haala kanaan waaye kee dubbata inni communicationii rakka hojjeton odeeffannoo qaba egaa dhaabbanni keessan hojiilee garagaraati kan inni qabu hojiilee qabu keessa ammoo amma akkuma jechaa jirru miidiyaarra nama hojjetudha kan akkasitti yaadasaa ibsate egaa dargaggootaa fi shamarraniif wabii ta'uu nama danda'udha waan jedhu kaase mee maal jetta egaa ani akkana akkasii nama fiin jedhamu ofiin hin jedhani dargaggeessa dubaatu dadhabbiin itti dhagaame tanan suufiin nuffadhee karabaata nuffadheen injiru suufiif kabajanan kenna karabaataafis kabajanan kenna garuu ofirraa hin baasa uffata hojiidha kan ittiin baadhus jaakkeettis tuutas koofiyyas nan qabaa jechaadha hoggansa baay'ee namatti toludha ammas egaa hojjettootuma sijala hojjetan keessa yohannis mokonnan isa tokkodha innis egaa miiratti dhagaame haala amma daawwachuuf jirruunidha kan inni ibsu sammuu dhaggeeffanna akka abbaa keenyaas akka hiriyaa keenyaas akka alagaas waan hunda ta'uu hin danda'a sanyiin yaa'u isumaan jiraan nagaa gaafa gadi bu'ees hojjeteen hojjechiisaa gaafa ol ka'uu qabu soliin ka'a yaa'u rakkina namaalleetuma ijuma keenya argee dubbate nutti hin dubbannu akkana rakkanneenne fuulma keenya ilaalee maal taate kun maani jedhee nu gorsa finnee akka abbaa kootiittis akka hiriyaa kootiittis baay'een jaaladhaani wanti carraan gaarii hundi isaaf hin taa fi kanaaf carraa gaarii nagu afan. Egaa haala kanaan si ibsu namoonni si waliin hojjetan hundi isaaniiyyuu miirri isaanii wal fakkaata walitti dhufeenya isin gidduu jiru baay'ee jabaataa akka ta'edha kan inni hubachuu danda'e hojjettoota si waliin hojjetan keessaa mariidha Asaffaan isa tokkodha. Kan isaan immoo dhaggeeffanna. Akka hiriyaatti, akka guddaatti, akka xiqqaatti, akka abbaatti waan jiru hunda isaa walii galee gadi buunes olis baanes suufis uffannes cuuraas hojjennes baannetis baachisneetis hojiiwwan adda addaa kan wajjin hojjechaa turredha waan ta'eefi nama cimaa fi nama hunda walii gala kan ta'e nama hunda wajjin nama walii galuudha. Sanyiin anaa fi nama jecha tokkoon. Sanyiin nama cimaadha jedhamee qofa bira darbamu osoo hin taane sanyiin hunda galaadhaaf nama guddaadha nama kabajaa qabuudhaaf nama kaayyoo qabu nama mul'ata qabuudha. Mul'anni isaa immoo ergaan isaa immoo diinadeedhaan addunyaadhaatti uummanni biyya kanatti keessa jirtu uummanni Oromoos ta'e uummanni Itoophiyaa keessa jirtu hundisa hanga addunyaatti tokkoon tokkoon isaa diinadeedhaaf danda'ee hanga kaca'utti ergaa isaa waan ta'eef isa kanaaf immoo nus gargaarree duuka buunee waan jiru hundumaa ilaa filaamedhaan hordoofnee. Cimina isa jiruun jabaadhu jechaati duubaan immoo utubaati hanga inni yaanni isaa kun galma ga'uuf isa utubnee wajjin jiraachuu fi galmi akka galma ga'uuf immoo hawwii guddaan isaa ibsuu barbaada. Baay'ee namatti tola akkasittiin namoota waliin hojjetturraa yaanni gaarii ta'e ati gaarii hojjettees namootarraa immoo gaafa akkasitti dhageessu amilee namatti tola baay'ee kan nama jajjabeessudha. Ati gaa kana booda san hojjedhutu caalaa amma jalqabbiirra jirraadha kanatti jechaa jirtu. Waa'ee kitaaba kanaa kaasneetu gidduudhaan addaan kunnee waan biraatti dabarree kitaabni kun seenaa kee irratti xiyyeeffata jennee jirra in eebbifamne eebbifamuudhaaf jedha yoom eebbifama. Guyyaa gaafa 23 ji'a 11ffaa kana giddugala aadaa Oromootitti eebbisiisna jennee jala qophii
irrajirne akata rabsa sao namoni hala kamin argatani kitaba kana dubbi sudando kofa maneni rabsa kitaba titi in argatu lamafa amazoni online irat in gaddisna itansemo website walda dirga gota cafet irat by the way kitab chekuni agurgura mumale anafi miti kangal galenisa galenisa anaf galu walda maf gala walda mafan arjo mejira amas kitab ni bratis oromifan amarifan ingilifan national cooperative society kemite ka ijara mukaban fakinyuma adamu an ibs umdu aka ubatuf aka galu fitti waji qofan ka walqabatu dinagden ka walqabatu ada satin ka walqabatu qoqa satin nagagfachu dan ka walqabatu ani en an bitti tuni mala gote jechur ani biyetana fo malan gode anjed ofin of gafate akakam dergage sikam yu graduate gode ste odun gode nis enyum tuyu aka tae arkanama eget barbadu si nawenu sjecha kanaf achike setti uji akamte alak wakrendan umu akamte kerendan dinagda wakamte kerendan Lengjist nasi, achike setis beres ini jira. Online ni dah umdu kon kita beratis Amazon ni rati ini wan jiruf international marketing girit in argama. Kita bakan kaumsa gode lengji ingkam nai romer lengji nangkenna. Mesin si kumni kuda sadif di biturba kunuju. Jalgit e formi gude mesin semua gude kende meurun tein lengji. Ya marsa sadi marsa afur warra lenji anida ogala man kan ke sakaruran kabat e yuru ke satti rakko managerenya misesa kuma kuda chanif dibba afurif yero makan american general supply change kan yana mu dabata gudda diaspora dan ijaram misesonni manamari democratic americanita an warra indurani walti ijaramani yero makan gargarza gudda kara percentage sodum jechun dura la mirine turba tamatte kallakam mimonuf mallate sani jiru wada nu galani jiru mallato wali rawan ne jirra kuma duratti se kasu fi allati wan gudda da kan ni wojjecha jiru waldan kuni qalen sagaba tasgabe su qofamti ayana recha hora fin finne ratti darga goni asmagala fin finne dufani iddo garagara radfu yeros akasani rakkanne fille want sint assistant jira ture yero darbe sabaranati formal ya dajirtu amma duran karkara sensa magala fin fin tirati yu akano gawga dan dunkana dabnu yu fakenya kara sabata tirasenan walate kanano kara koreje amurati kara furitini mos kara jammo to kotrati do mamma jiddu gala gaba tan pul durasa tirati dunkani dabu dan nyata addada kopesu dan turej bishan akawi wan addada ammo barana accuma dire maskala tiratti konserti inqopesina fi torbanya taf dugati jenne festival dan inqopesina isaratti sirti jalagenye inqopof na jenne jira ayana gari ta interpa kan calma jenne tanan awaje chalse tikopas dira ga 50 bikenya gara tumurat finnetu kanu tijiru ati kunitu ke kan jettu yo qabatte nu kasiti ingolabna ani kamatiyan agadanta amatin sabni ken ndu dargaggees urum kesattu dargaggiwen qerro fi qarren urum dammaqu qafna yeron nojen amma yero humna qamn yero ciminna ken kanat jirruna bakka jirrutti sabni manni ken martutay martusa tokko taw qamna yada jiru yada agenda dadda lafaka wonni hojik ojjechu qamnu ratti wal mariachu wal gursu omisha omishtu makenye dabalun misu makenye dabalun guddifachun dagagun dinagdaun birra ufutmo qofne sheta arganne qamasne walitti dufne walindalun hawwi kenya dan ayye ga fifde bi kenya fi yema mata te ga biro kes nu dawochi ste akasumus mo studios ufnemo wane rafe walindu bacha walin turti bareda ta sinejira yema mata te ga mutanno ke dawotto te kenya qodu daf
وانا سترجم تيفس قداسي غلطيفن غلطو ما سنسني انس اوبيني مقاول درغو تفيو جيغم تاولي غلطيفيا كسمس درغغوتا اورموتي في اورمياتي باي انسين غلطيفن دا غلطه قدا قبل فدا كبجمتوتا داوتو تكينيا قبي كينيا انا دفو حراغا تمرودا فجرا كوم داوتشا تورتن بريزيدانتي ولدا درغغو تفي هوجي غمتا وليني غاتورتي بريداتا سسني توكنو تجرو اوبو سني دشولي اغا توربني مو يرو ولت ديبينو نموتا اوغما غربرارتي بوباني داوتو تكينيا اوجين سان هوجتن نيبرسي ساني بشنن سي سكن جنني افيرني كان ولارغنوتا وانو داوتشا نولين تورتني فغلني كينيا غودادا كنرا تمريجرا بكجرتنوتي نغاف جالل سني فويني جرا فياتا